Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Salaamu alaikum warahmatullaahi ta'ala wabarakaatu. Obboleen kee qaalii kabajamoo, akkam nagaa jirtanii? Fayyaa bakka jiraattan inshaallah. Viidiyoon kuni viidiyoo uffata yookiin jilbaaba bifa garaagaraatiin, akkasuma gurdii shamiziin, akkasuma akka abaayaa akkuma gadi naqatamuun, gurraacha, bunni, nafsajii, bifa fedheen jechuu. Warroonni barbaaddan inshaallah karaa gabaabaan argachuu dandeessanii, warri Suudii keessa jirtanii, warri biyya alaa jirtan, inshaallah bakkuma jiraattan hundattuu inshaallah yoo Rabbiin mijeesse ni argattanii. Raqama kiyyaa viidiyoo kanarratti isinii maxxansaa ni jiralleedha. Akkasuma niqaaba, namoonni niqaaba ka dhiiraa barbaadan, akkasuma jiddu galeessa, amma kun ka dhiiraadha. Jiddu galeessa bifa adda addaa hin jiru, irra guddaa gurraachiin argamu malee hedduu. Walumaa galatti inni illee numa argama yeroo takka takka. Kunillee abaayaa yookiin akka fistaanaa ta'ee jechuu kana fakkaata isiniin jedha. Inni kunillee akkasuma biduun niqaabaa, kan niqaaba qabu ni jira, kan niqaaba hin qabne ni jira, bifa hedduudha jechuu. Inshaallah warroonni jilbaaba bitachuu barbaaddanii raqamaa asirra jiru yookiin sinii maxxansu kana na argachuu dandeessuu isiniin jedha. Bifa barbaaddaniin hin argattan inshaallah. Haga viidiyoo biraatiin wal agarrutti, akkasuma ka kuffaazaat yookiin immoo ka shiita jalaan godhatan, maal jedhee isinii hima, tayyib, hedduutu jira. Akkasuma keessaanillee na dubbisuu dandeessanii akkisa isiniin jedha. Obboleen kiyya, haga viidiyoo biraa wal agarrutti nagaan naa jiraadha, ulfaadha, galatooma. Assalaamu alaikum warahmatullaahi.